akkam jirtan fayyaa hundi warri biyyaa kallattiin afanuu marti afaan kiyya ani ibsuu yaalaa yaada mataa kiyya dhiyoostee fagoo guyyaan beellamaati guyyaan habbuuqatu nama hojii isaati fageessanii ilaaluu maal sababni isaa ani ibsuu yaalaa buronaal keessa akka tartiibaatti yoon kaayaniin kaaya akka namaa miti akka seeraan jaa seeyoqa dubbadhu samaaltu gaajaa funyoon duniyaadhaa qabattu si baafti hammam buraafattuu si wajjin waarti sadooleen jireenyaa tanirraa fiinxeeti gabaan addunyaatu miseensaaf maal qabdi irkoo gadhachuudhaaf qaamoleen miseensaa wabii guyyaa boruuf hangam amansiisa jirkaa doggoraa boraafannee teenyaa osoo haqa garruu mala gooraa waan dhageenyee jiru sayoom yaqiinfanna amannee harkatti marannu gadhiifnee lakkifnee irraa garangallu sabti warra kanaaf maqaadhaaf maal qabna gammachuu yerootiin kunoo booji'amne duniyaa dhabamtuuf imaana daanne sabti fardiidhaaf maal irraa qabanne maal injifachuudhaaf laata hawwiin teeti maal haggalfachuu laata fadhiin teeti ati waan hawwite haa haggalfate ati eenyu gartee haqalbiin sabatte maaliin daangeeffamtii barawwiin namaati maal galma godhattu qalbiin isaa sabatti jabaan sodaatamu sooressi dhaadamu namuu jala seene harkoota yaadaani waan ta'een beeku aajaa garaani fakkeenya siif goonee abbee dhabamsiisne dhabamuuf jiraataa qarsiin si garsiisne fiinqeen urmii lamaa sayaaboo hangamii hamma buuqattee taafte hammami achi maaltu haanaa saboo hin dhageenye osoo sinqiin fuune akka karaan buune wan nutiif dantaa jibbine yoo dhiifne ifa jiru biraa dukkana ijoo yaane maqaa nama jiruun duudaa garaa taane furmaata jireenyaa laayyutti harkachuuf hiikaa addunyaadhaa harkatti galfachuuf barruulee quraanaa meebanii hubadhu jecha rasuulaatiis meetti hojjedhu beekaa yaadachiisuuf hambeenne barsiisuuf caayaa qabbanootu tarraa mata qabdu galma ammayyaawaa hayyaroon hayyamtu hambaarii barraa muraata qabootu hoottaa karaa khayrii bara feerraasiiti xuuqee doggoraa irraa dhaabbaa jetti iga gad dhaabbattee yeroo xiqqoo asii jechaan natti qaata baay'ina bu'aasii irratti hoojumnaa akkam jettaafi caani nan baanu barruumii faaltooki warra irra hoojumee galanni jannata irraa gaccabsadhuu damee adinoota qabsootuu islaamaa fakkii kamaqaasii key of paradise shabaabitti aansi akkaan jajjaboo birkii waan ifannee muuxadhaa jennaanii akkan daadarkoone caayaa tochutti warra hiriyaan qabnu silaa huniin tuqaa faarsuudhaan hin malu rabbumaan karadhaa danda'a waallu isaan qofaa miti warri tuquu malu ifma gaafadhu malee faanan fuudhu dheereessuu kajeelee garuu yaada kootii anaa cufuuf kee barqaxan barna jetti yaada ilma namaa hambuurri takka hursuma takkarraa hima akka addunyaan doo qabdi hiikaasii ni beektu garii kaasii akkana gunguma aboon irraa dhiisii osoo boonyuun duunu dubbachaa ligaan jingin dandeenyu yeroo teenyatti yoo hin dabarsine yeroo qayyurummaadhaa yoo dabarsine hiikaa duniyaarraa bar waan hin dhabne nuti gaafa keenyaaf risaa cufa buufne nuraleenii meeqa shanachan guuttanne tan warri naamusaaf mana adamsanii gabbaasuu nu dhiisuu milloo dhorkani takkasiisan cufa qilleensa obaafne ashitaalee meeqa buruufannee nyaanne aboo yoo boonaatiis xuriin nurran buune ummata kajee ijinu nu laalle butuunaaleen ammaa si gorsina jetti nubbaa xurree kanaa shaadanu qabsiisti ahaahu abaaboo keenyaan nu islaamaa gurrara nu yaadatan darasaa ammaa xurree dogoggoraa ol godhatee himaa nama aglii qabu karaa laakama uumaan dhala namaa tan saalaan dubartii waa'ee gamasiitti kunoo kana jetti nu magaala meeqa ofii naanneessinee ni dhufnaa nu eegi jechuun goggeessinee nu lookoolee meeqa dabeenyaa godhanne yeroo oofuu feene xurri ragganneene nu haftee hin qabnu bargizee teenyetti aboon irraa dhiisi maal akkaastaa miti harka tokkoon jimaa haaniif shaqabdi taamiin guyyaa cinaa halkaniin guuttatti warra gorsaaf deemu ofii gadi laalti dallaa isiin gartuu bar nama tuffatti haate gaawwee elli golof jettee nurraa dhiisi tana haala islaamoo itti guyyaa isiin dhufte nu mirqaa dhabne ulii nu dhuftu fuula kan kannine maaluma yaa dhiiroo gabaabinni yaadaa maal jaan awwaatu nama mobeelada hanqinni hubannoo haariyaa miti baruudhaaf carraaquun waaqaanyiidhaa miti hirriibaa haasuun du'aa goona qajeelchaan rabbumaa tanatti amanna xurree doggoraa tanatti ajeessee haraa milkii qabu itti nu urgeessee
haqa huban qabne nu beellamaaf qabna hajeellaa milkiillaa yoo marabaafanna lakkii akkasii mee dubbiin siin galleeti duu qabdiin jiruu hiikaa biraa qabdi hiikaan dhugaadhaa laaltunoo akkanaa dhaabbachuuf teessanii fura rabbil aalamiina hojiitti jijjiiree waan si ammaretti jiruun duniyaatu barfatanaateeti warri dogoggoree galtee waa ammaattee toobaa gargali dubbiin dabaafte utubaaf fixina qorqorroon asitti kuuriin galalachuu asii waraabamti asaabaaf jannata asii waraabanii guyyaa qiyaamaadhaa qaamaan dhiqatanii kana zaaba fuudheef deebii waa hammaattee aballu beekamaa gunaan isaan daleeyne milkaa'uu kajeeltu ammamaan tooban walumaa galattuu nu wal yaadachiifnaa waan dhageenye jirus kunootti hojjennaa akka keenyaa miti akka haaliqaatiin boonas rabbii guddaa araamata isaatiin janan nuuf qee irra jabaannaati walaloon qopheesse hunoo kanaan godha isin dheeressu dhifa manaaf godha walaleessaa walaloo tanaa sadeen biiftuu islaamaa isin dheeressu dhifa manaaf godha walaleessaa walaloo tanaa sadeen biiftuu islaamaa